dhiifama naaf hin godhin. Dhiifama naaf hin godhin tasallee koodee koo dhugaa cimaa qabda hubadhe rakkoo koo si dhabuu haa ta'u gatiin balleessaa koo siin hin malle duras namoonni akka koo. Reefuu naaf ifaara reefnarraa bari'a anaaf jecha maaliif hawwiin kan kee gu'aa. Dhiifama naan godhin tasanaaf dhiphattee dogongora isaarra tarii wayii barataa jette. Dhugaa ani si'in hin malu tasa si'in madaalu kanaaf ayyaa koodee si dhabuu ofiif koodee. Imala keetti gufuu wantin ta'uuf hin jiru buddeena keetti biyyoo tasan naquu yaatiru. Ni beeka amala kee ati namaaf naa ta'a jettee yaaddaarras tarii ni fooyya'aa laata. Lakkiin ta'u kun tasumaa hin yaadin. Ani yoomillee siin ta'u koodee koon abjootin. Ani moo sila ani moo abadan siif hin ta'u. Inumaa kana booddee fuuldura kee hin ba'u. Si'ii gaarii sana moo tan bishaan hin jiiksine taliila bishaan weeb kanumtuun booressine. Irra koo qofaa mitiim keessi koo xurii qaba nama hin qabuuf maleessa wal'aanamuudha qaba. Na dhagaye yaa koodee ammas sittan himaa sena dabra yaadattee garaan allaafin homa. Isa dabra yaadattee too garaanis hin boora'in rabbi guddaan si qabee dhiifama naaf hin godhin. Yakka raawwadhee jira adabamuun barbaada hanga yoom keessoo kootiin oflalee of hin oodaa. Haadha irra dhaabbadhee hiyyoon kaleessa yaadadhu gaabbee mala dhabeetanii kanin quba kan koo nyaadhu. Simii dheera nan beeka daangaa kan keenyatu cabse simii dheera nan beeka seera uumamaa dabse. Na himachuu baattuyyuu dhaddacha heeraatitti anoo badii koo bareera laadheera murteefitti. Gara bal'inni kan kee jiruu kan kee gaaga'ee sihii miti ana maleessa kan gufuu cima sitti ta'e. Qoree kaayoo kee ta'ee galma kee si hanqise dhugaan dabsu nan beeka eeyyen natu sitti balleesse. Ammas irra deebiidhaan waan kana siifan hima adaraa waaqaaf lafaa naaf hin godhin dhiifama. Naaf hin godhin dhiifama dhiifamni naan hin malle maaliif garaa naaf laafta kaayoo kee sin sakaalle. Yakki koo kumaatama gaarummaa hin qabu isa akka koo kana rabbiin sirraa qabu. Tarii har'a sitti hin mul'atu yakki koo inni kaleessaa deebinee wal agarraaf abdii horattee teessa. Abadan siif hin ta'u namni jallaan akka koo gaarii akka kee siif haa laatu uuman koo. Si waliin jiraachuumi ani si baruunuu hin malle dhugaa kee nan lallabaa morma koo maan hin qalle. Simo ani sila si'iif moo lakki kun tasumaan ta'u namni akka koo kun si baruunuu hin ga'u. Balleesseera nan beeka si miidheera nan beeka dhugaan keessa naaf ifeera eeyyen si miidheen jira. Hadaraa yaa koodee koo badii isaarraa bareera jettee hadaraa yaa tiruu koo tariinis irraa as jettee garaan allaafin nayyuu hin mil'atin. Amana sitti haa ta'u dhiifama naaf hin godhin. Yooniin kana siin jedhu jibba kee qabaaf miti gaarummaa kee na dinqee nama naan maltuu miti. Nama gaarii akka kee rabbiin sitti haa qabu inni akka koo garuu si baruuyyuu hin qabu. Osoo si dhabuu hin feene si dhabuu murteesse. Ati homaa nan goone anatu si balleesse. Nama jaalatan dhabuun beeka akka ulfaatu gatiin balleessaa kootii si dhabuu naaf haa taatu. Akkan si beeku sanatti garaan natti hin bal'atin akkan si beeku sanatti garaa naaf hin bal'atin. Adaraa yaa tiruu koo dhiifama naaf hin godhin. Barreessaaf sagaleessaan hudannoo Yuunaati. Horaa bulaa.